Galchanii rakkoon qabdu. Galchanii rakkoon qabdu. Biyya wajjin gizee reefka galchan dheeyxee awwaallatta ijaan agartee inshaallah rabbii maanaa sabri siyaa kan nu jajjabaadhu. Amma wanni niin uummata Oromootti sii dhaamu miciyyoo xiyya akka biyya namaatti narraan awwaalle akka biyya galchitanii na awwaaltanii. Kan ani gartee biyyoon tun xiyyaati gartee biyyoon jala biyaatiin Ittiin sii dhaama sana dhalattee misilaa isiin. Sana dhalattee ani sanumaan jira. Anuu ammaa sana falmachuu Oromoo ijoollee sanatti qubachisan jechaan akkan isaa wajjin jira ijoollee xiyya. Ijoollee 7 qabaati. Ijoollee 7 sana of deebi'ee amma tokkoo fi baatii 7 laalle. Dhiiga ijoollee gubattee san baasuudha. Dhiiga ijoollee gubattee san taa'uu fi amma tokkoo fi baatii 7 ijoollee 7 qaba. Amma tokkoo fi baatii 4 immoo 5 takka ijoollee xiyya hin agarre guyyaatti fi diimtuu ijoollee xiqqaan falmu adan taa'u jira kaattoona. Amma kaattoona keessaan jira kaattoona uffateetiin kaattoona hojii jira ilmoo Oromoo jecha ilmaan tokko akkuma ani isinii dhaabbate kanatti karaa bikka jirtanitti ilmoon teessanii akkaataa ammoo ilmoo abbaan qabnetti kan sigartee hin awwaalle. Ittiin sii dhaama sirriitti sagalee sii waraabu jira sagaleen hin maxxansa uummata Oromoo biraanii sii ga'a. Khalaasatis jajjabaadhu inshaallah isii reefka isii kara biyyaa galchuudhaaf Oromoon biyya Jarman jirtu irra walii galu jirti. Biyya galchuu deemanii atis jajjabaadhu yoo dhaqqabatte yoo si mijooytee galtu taate galtee waliin awwaallattaa'u imaanaa sabrii rabbi siifaa kana jajjabaadhu adeera kiyyee. Dhaamsa biraa ni qabdaa? Ijoolleen 5 si bira jirti lameen tagalchite tana. Hayaatii fi Helwaa tana maqaan Amuuna jetteessa. Amuunii fi Hayaat. Hayaat halaatu galche. Haati nana darbitee biraa deemtee fi hangalchee warra keenya deemee warra keenya kaayee biraa deemee. Adeeroo ati maqaa kee guutuu eenyu siin jaan bilbilli sagaleen tee xiqqoo tanan dhagahamte hedduudha maqaa kee guutuu eenyu siin jaan. Ati maqaan kee guutuun eenyu? Guutuun Isaa Adam Muhammad. Isaa Adam Muhammad. Isaa Adam Muhammad. Isaa Amul Isaa Adam Muhammad. Inshaallah maatii miti rabbumaatu asirra dhaabbadhu jeeni. Rabbi maanaa sabrii siyaa kan nu jajjabaadhu. Haati isii biyya jirti moo Yaman jirti ree? Biyya jirti ma isii summaa kana ilma fireeshiiti hatta kan ite kun amma. Ilma eessumaati jaanni isiin ilma adaadaa isaati jaan adaada taatiif jaanaati warra keetii. Inni beekaa hawwannaa duraanumatti beekaa gaafa dhufee wal dubbisanii inni beekaa fina isaan. Khalaas imaanaa sabrii rabbi siyaa kan inshaallah dhiiga isii rabbi haa baasuuti. Jajjabaadhu adeerooyi. Ayyee.